Akkas saniifuu Muniiraan anama Nasraa fi Muniiraan, Nasraa teenyaa fi Muniiraan teenya, wallaahi durbummaa qabdi jeeniin kakadhaaf. Yaaboo, dubrummaan tun afuri moo lama moo tokkuma silaa yaabdu? Takkiittuma sani ka ayi. Situ kee. Boo Kadiir, na tuytee bar. Na agartee sila narra dhaabbattee bar. Lakki lakki jechuun. Wallahi na tuqee. Akkamis akkamis akkamis? Akkas jeetii si tuqe. Akkas jeetii si tuqe. Lakki asinaa kuullee irra laalu jette. Kuulleen akka dhabdeettu dhabdee jette. Lakki lakki, akka dhabdeettu dhabdee jirti hin jenne, ifiif kannite, kuuleen ifiif kannite, kuuleen ifiif kannite hin jee. Maaliif nuti gaafa keenyaa laal, gaafa qatimma ijoolleedha, maaliif beekta, gaafa keenyaa nuti jaarsaa dhageeffadhu, dhageeffadhu, dhageeffadhu. Ban namni ifiif kanna. Waan lafa bu'aati miti. Waan lafa bu'aati miti. Waan rakkoonu namarraa fuudhu. Torbaan tokko jidhii fuudhee deeme. Akkas. Seera gatee Abdii Muktaar saahiba isaa heeruman. Saahiba reetii. Wallahi. Duuba jirtu namni. Saahiba isaa kana heeruman. Nama akkas ta'u. Ishi ishi. Wallahi jirtu. Wallahi maal ta'in? Aboo ka gurbaa kun nadhiisee fuudhe. Anillee naa qaraatiidha. Saahiba isaati. Suma kanaan jaaladhe. Akkam jette? Nin gaafadhaa. Bultiin tun edaanuu isa isin wajjin dhalanne. Saahiba maleedha. Intalti tunillee kalee ol beena geelee narratti heerumte. Anis akkam jettaa naati walii idaannaa. Akkan. Ha, akkam jetta kaa? Takka. Maafi mushkila? Dilliin hin jirtu. Jaartii dhiisee jira Abdii Muktaar illee. Intala hiikee jira. Intala hiikee jira. Jalla innillee haa ta'u. Haa ta'u. Isa garaa gubuuf jecha itti lixa Abdii Muktaar. Intal sun jaartii Abdii sun badhiira. Ee wallahi. Gartee? Daraartuun gaa. Ishee. Magartuun. Magartuun. Intala gosa xiyyaati. Way dubbaa Laal. heerumte. Akkana gara galtee laal. Laal. Garaa dhoofatteeti. Magartuun. Garaa dhoofatteeti. Aboo goran dhoofachu jira. Mana hakimaatiin jira. Koottuu jettee ni beektaa. Geeree ta'e amma duyyeen. Geeree xiyya amma achumarra daddaan baate. Wallahi intala ni beeku. Geelee amma Achirra geelee ta'e amma duyyeen nama garaa Geelee maali? Ammata. Geelee maali? Geelee ta'e amma duyyeen nan dalagarra hin jira. Achumarratti irraa citteeti. Kan inni kana koostar jee dhala Ameerikaa irraa gabbuufachuuf deemu. Sinti hin jenneen. Sinti hin jenneen. Sinti hin jenneen. Abbaa qoraan hin jenneen. Akkana kan jala qaba. Wallahi abbaa qoraan hin jenneen. Akkasi. Dhalaa jechuun akkas. Akkasi. Dhalaa Harargee gurra nu gootan, Rabbi gurra isinitti haa godhu. Wallahi gurra nu gootan. Wallahi gurra nu gootan. Dhalaa Harargee tana mangistii. Gizi jaalattus laala akkana if keessaa baatee haga si jaalatti. Gizi si keessaa baatu akkas keessaa luqqifatti. Wallahi. Mangistii. Wallahi. Ayi dhalaa Harargee. Si jaaladhu jennaan dhalaan Harargee siif gaggabdi. Siif gaggabdi. Ati jibbi jennaan amala tokko qabdi dhalaan Harargee, wanta kan irraa jaaladhe. Yoo si jaalatte bakka guddaa sii qabdi. Matarra siin deemti. Si galtee ma? Yoo dhugumatti dhalaan jaarsaa gartee ka gartee ajajamtu taate ni ajajamtiif, dhugaa Rabbi dubbachuuf. Hanga isaa hojii jirtu waan inni jeegooti dhalaan Harargeedha. Guyyaa daangaa isii itti darbe kiyyaa ilma haadha qoree mana hin jirtu. Naaf sharmuuxaa. Maal feeta kiyyaa? Akkasittiin. Ka jaalasaa lubbuu jirtu. Asiin kun taa'ee. Ka boochu. Achi gargaltee boochu. Hulaa cufattee boochi. Kiyya ani moo anaa si fedhaa'ee. Takkaa sin fedhe duraanuu an. Dogoggoraan isii heerumetti. Dogoggoraan isii heerumetti. Bakka jaalasaa lubbuu jirtu. Oggus heerumte mas daldala malee dheeru. Hoggus luqqaa saahiba isaa. Saahiba isaa malee dheerumtu. Saahiba isaa kan bisoolaa tokko juffatan. Wallahi dhuga. Balaa garaa oli gooti. Dhuga. Akkana gaa namichi murannoo qabaachuudha. Akkas. Aboo ijoollee Harargee wallahi. Murannoo qabaachuu. Ala raasi mataa kiyya irra jiraadha, mataa kiyya irra wallahi. Wallahi ijoollee Harargee tun laal. Ishiishe. Akkasi. Mataa kiyya kanarra jiraadha. Baga jiraattan. Wallahi. Baga Oggus jiraattan. dhabdhab irraa godhan isa Murtii wallahi. beektan. Histii fi saahiba isaa abbaa isaatu ni heeruman. Saahiba isaatis abbaa Ammas isaatu. waan takka ajaa'iba. Waan dhalaan argituni waan takka takka qabduun ajaa'ibeen. Haloo laal, nama duraan jaalatu ka guyyaa keessaa garagale dhiisi, ka garagaluu deemu beeyna nuti. Wallahi ni beeku. Ka garagaluu deemu, ka garan galiin gartee kana garagaluu deemu beeyna nuti. Kiyyaan kun garagaluu deemaa mi'ee dafnee dura garagalu. Dabnee garagalee irra joobarra. Dafnee dura garagalla. Hay maali, maaltu maali? Akkana. Hay bar garagaluuf deema inni. Duruu isa dura garagalle. Isa dura garagalle. Ati maali, atuu maali jettaa? Atuu maali? Ati akkas maa goote, akkas godhan, akkas godhe. Akkana. Eenyu ay hogguu namni takka gastii takka waan takka dhahu laallate osoo hin dhoyne dhoyta ka. Osoo hin dhoyne dhoyta. Hay maal jechuudha, ta'e see eeyda. Wallahi lubbuu jaaltan jiru. Eenyu gadi. Ha eenyu qawwee, eenyu bishaan beekta, nama ibidda baati. Maal jechuudha, jaalala namni jaalannaan jaalachuu. Jibbu garagallaan garagalu. Rabbi isa qofarra naa rakkabe. Namuu deemaani. Riskiin bal'oo. Hay isa qofarra naa rakkabe Rabbi, dhiirti deemtu tun ni dhiyaatiini. Awwamaan na dhibee. Maal jechuun min maalat nu waa taappiin. Waa taappii muniiraati wallahi. Awwaan na dhibee beekta. Waan na dhibee beekta. Mee dhaluma ta'e heerumtee maal dhala argee tana. An dardara malee qoy dhiirti fuutee heerumtu jalaa dhumti hin jaabarra. Wallaahi qalbii ilaalame Muniiraati. Wata bisa duraati. Lakkee Muniiraati mee ilaalame dhaggeeffadhu. Ani kan hin jiru dhalaa argeetu namni takka fuudhanii du'amu eessa dhaqa? Wataadara deemadhu kun jira. Na dibde. Heerumtee baatii dardaruma heerumte. Heerumtee baatii dardaruma heerumte. Anoo maal jechuudha? What happened? What happened? Wallahi dardara malee heerum dardara malee. Wallahi. Akkana ifin ajjeesin qalbii ta'e shaafatee hin beeknaa ta'e. Akkas. Laal bittinni jee jiraadhu. Jiraadhu. Of keessaa bahee jiraadhu. Laal namni hagan takka jaalala sii kannaami hagan takka jaalala. Soomaaleen waan jette isin Kaagana sissike hagana shamarran sissike. Oromoodhaa isin heeruma sodaachaa oolinaa. Dhaggeeffadhaa. Heeruma sodaachaa oolinaa. Dhaggeeffadhaa. Laal. Ka kabajaa qabu si biraan deemu. Akkan. Ka kabajaa dhabe ka kabajaa hin qabne sagallaaqaan mara kan dandhamu ka hunda dandhamee bahuu ture osoo hiitee si biran taa'u. Yoo rabbiin hiree ganamaa si tolche jaarsa kee kabaji wajjin jiraadhu. Ka kabajaa hin dhabne qabnetti yoo rabbi si fide biratti hiree ta'e gubin biraa utaali. Dhuga. Soomaaleen waan jette sila akkunnoo 30 guursattoo dhaanta jedha. Si galtee amma sila akkunnoo 30 guursattoo dhaanta jechuun tokko wajjin rakkattee yoo jiraattes dhiirtii Oromoodhaa kabajaa siif hin gootu lafa sirii. Akka dhiirtii isa malee siif hin gartee rabbiin isa malee siif kanneenii. Sagalee rum sagalee dhiiraa bade. Ibdallee bar yuuyyaa kun kanuma ati xurii. Irraa baafte. Xurii fokkotaa kana cilmaa kana barka akkatti namaa hojii jiraatan hin beekne kana fiddee gate. Ka xujjaa qabne ka akkanaa kana xujjaa itti keessee koo wanni itti keessa kan. Kuullee bar kayoo silaa barmiila bishaanii keessa keessa zafaazzaftee bishaan keessa bulchite ganama xuriin akkanaa jalaa yaatu. Wallahi battaniya tokko gartee ture rooba keessa ture. Hogguu keessa keessa ganama hogguu keessa baaftu bar bishaan kararra biraati. Kana biraati. San fiddee zafaazzaftee dibaa meeqatti shiddee sana qabsiistee kofoo bareedduutti uwwistee hiriyaa isaa gabbaaste kanaatu guyyaa sana dhale. Waa taappiin siin jabar. Quba keessa kaatee. Keskiyaa siin jabar keskilaadii keskidii feelaa eessatti si argee. Maal jechuun? Quba keessa kaatee akka deemu. Hin dubbatu bar. Hin dubbatu. Kostar jira. Kostar jira. Kostar jira. Isaa jinaa sanii. Akkana qaqqabteetti. Bilcheessitee. Iyya ana eenyu jettee jirti haasawette. Ana eenyu. Ana eenyu. Ana eenyu jettaan. Sin beekuu jira. Awu dhalaan ta'e jettan. Wallaahi. Ishishi. Akkana qabdee dhalaan kaatee jettee naan. Akkana gooti. Wallaahi laazim. Wallaahi dhalaan ta'e tuni akkana funya gurguree jaalachisuu sin beekti. Wallaahi binna dhuguma bara. Ilma sharmuuxaana jaalattamuun jaalatte akka dhaabbatte. Goota. Goota ijoollee argeedha. Sin jaaladhu jaalami. Tiqaalticha waan akka dafee sana lakkaa itti borumtii dardara kana qab wap wap gootee keef jettii illaan. Wallaahi laal. Wanni dhalaan hargee sagalee rumtuuf sharmuuxummaa sirriitti fakkaatiin mirga isii dabarsitee namaan kennitu. Wallaahi yoo ilmi namaa dimokiraasiitti amane hararge. Hararge mirga jaarsaa osoo namni eege jaalala beektee dhala harargeetiif dhiira harargeetiif jaalala beeka. Na amani nuti hunda ni jaalanna Oromoo guutuu ni jaalanna. Garuu akkasumaa jechuun mirga isii sarbuu hin feetu dhala harargee jaalalas ni beekti abshaala waa hunda beekti afaan 5 ijaa haasoyti. Ani tun afaan 5 haasawu Muniiraan narraa haasoyti dhugattee hojii deebine. Akkasuma jaalala tana laal ta faranjii jetta. Ta arabaa jetta ta hindii jetta nurra wal geessi. Dhaatuun jiru gantummaa nu jeena. Si galtee gaafa na kutee harkeen dhageenyetti. Akkasi. Akkasii akkas ta'e. Kuulee hawween siima. Amma akkana bobooyuu faarra armallummaa ta'e dhiira waa meeqa caaltu. Bismillah khayri. Jireenyi keenya kun. Mootummaa nurraan. Jireenyi keenya kun akkam. Abiyyi rabbi nurraan. Nurraan garsiisin. Wallaahi Si galtee ma. Asii tokko kabultii beekne wajjin galgala amma aarrii takka hin qabu. Akkana. Aarrii takka hin qabu. Ilkeen xiyya guutuu madaatii fuulaan qabu. Si galtee ma hiraar tokko hin qabu. Maal irraa ni beektaa? Ka ceerba je ceerba. Ka nagee aan taa'u wajji taa'u. Ka deemu fa lulaa irraa banu. Ni deemtaa? Nageetti. Masalaama. Mangar carqii si haa godhu. Si galtee ma? Mangaduun carqii argillee. Hin beeku gargillinyi sanii ni jalaa galee. Si galtee ma? Hargillinyi jalaa Ka deemu fedhu jalma nooyin. Jala nooyin. Jala nooyin. Jalma nooyin. Dhiirti jala fiiginaan. Wallaahi wanni xilaata si godhu beektaa? Dhiirti ciiftee eegin. Dhiira laxamee asii. Amma fakkeenya dhiirti Soomaaleedha. Anama irra baay'ee Soomaaleen beeka karaa Jibuutii kanaan tureemi. Irra baay'ee akkasuma jeetii jaata. Yoo dhiirti biyya biraa yoo ati jala booche wati ija ashaa isin jaa. Jaartiin ija islaamti du'a ija ashaa isin jaa. Jaartiin ija na jaalatti jaa. Bootaa si hannitii hedduus jaalatti. Dhiirti Oromoo yoo ati jaalalatee agarsiifte guyyaa ati jaalalate galgala osoo rafuu jirtanii bara lubbuu siin jaaladhaa. Jennaan halkan sa yaadaan rafu. Waan sirra dalaguu yaadu. Halkan sana inni makaddaan duraan irra akka nama takka goote ol kaaftii warra boona. Illaa jaalatamee. Yoo duraan gisee maamma jettee yaamte. Hii guyyaa sana maamma Kostar jedha. Ni dhageenya bara. Boona eegale. Boona qalbii gartee. Boona qalbii eegale. Sirra boona. Boona eegale. Faaqoo eegale. Yoo duraan gisee alaa dhufe assalaamu alaikum guyyaatiin siin jaaladha jirraa jalqabee inni gana akka nama nageenye deema laa gurracha kaayyate if dhagee kaa if dhagee if dhagee if dhagee. Wallaahi waan akkanaa kana dhiirti Oromoo dhiisaa nama isin jaalatu seeraa yoo jaalachuu baattan nama isin jaalatu yoo bootaa kennuu baattan nama isin jaalatu yoo kabajuu baattan isin zalaalama lafa laaqamtan ummata duubatti hafaa. Wannummaan Itoophiyaan ummata boodatti haftee ummata 8. Barma taarikni wayoo tokko ree. Taarikni biyya faranjiitii fi taarikni Itoophiyaa tokko miti bara. Duubatti hafaa. Adda jira kan biyya lama. Adda. Amma 8 duuba duuba jirti. Akkuma Itoophiyaan taarikaan nama booda jirtutti amalli ummata Itoophiyaa kun nama booda jira. Namatti hafaa nama hundi booda hafaa. Nama hundi booda. Ammaas xabiyaa tana. Afrikaa keessallee adda. Adda. Ammaas xabiyaa tana osoo biyya faranjii keessatti illee dhalatanii. Warrichi dhalate illee numa qabu. Abadan. Akkuma Feetu biyya faranjii dhaladhu. Akkuma ijoollee Shamsa Hijjaa Birjee akka dhageesse ijoollee nama mallee foon feeti jedhe. Osoo biyya fedhe dhalatanii. Si gartee ma waan isaanii san hin dhaban. Hin dhaban. Namni isan jaaladhu yennaan isaan nama san gabbuusan. Sadarkaa gabbuusan. Maal jedhu? Dura fi fiigan. What happened? Anamma baree akkamii godhanii beektaa gisee isin jaaladha jette. Waa'ee jaalala fadhe turtan dhiiseen jaal. Eejiin. Erga asiirra dhahee gidaara qabatee hirkatee ani hunduu gattaa'eeti gidaaratti hirkatee bilbila oggu 50 bilbila. An beekin hin fedha. Wallahi. Wallahi hin fedha. Oggaa fedhan yookiin jiruun uumaa jaalala qaataa dhiisee bari jaal. Wallahi laazim ni shaakira ni shaakira akkana jaarame bar fuullee fuullee tanya bar jaalala si afaan na fide rabbii jiiga rabbi sodaa dhuga moo rabbii nan qalatin hin jaan bismillah. Waa yaa qalii rabbadee. Na dhiisi kayaa akhi. Jaalli tokko jira ragaa galuu fedheesu. Asilaan kan jaan ammas duroon fiiga. Ni galtee akkasi gool itti galchita malee dhiira teenya hojii jiraachuu hin dandeessu. Hin dandeessu. Itti boon koostar jee. Siree baay'ee. Wallahi koostar jee. Yoo ari'uu feete dhiira Oromoo yoo ofirraa ari'uu feete laal dhiira lama isaan tokko ofirraa ariitu tokko immoo kan yeroo ofitti dabarsitu meeshaan faa dhiqattu giziyaa madabbariyaa taate barsiin jaaladhaa jiin. Innoo maaliif ni beektaa? If bira teessisuuf siin jaaladhaa bara anis bootaa guddoo sii qabaatte wajjin ajjan ta'e kutus kute. Harree dabu gaartiin dabu jaartii dabu harree dabu lachuu dabu duraanuu qabu. Filannoo adda addaa kaa'ate. Eeqa. Filannoo adda addaa kaa'atteetuma kutus irraan kaayyan. Ammoo nama tokko ka bultii keessa wajjin jirtan ka ayaa eeggattu siin jaaladhaan si afaanii baanaa ati kasaarte. Ati kasaartuma. Siin jaaladhaa bar maammadoo kiyya jennaan ati kasaarte. Gaalli siin ka'e. Gaalli siin ka'e. Ati gaala shabkitti si fiiga. Wallahi gaala shabkitti si fiiga. Sanuu gaala huqqata.